الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alamiinaati obboleessi kiyya, of hin tuffatin. Nama waan guddoo qabuun misaajii ijaarette awwama hin qabette, of hin tuffatin yaa obboleessi Islaamaa. Islaamummaan karaa sii bantee jirti. Mee caqasuu waan Rasuulii aalama sallallahu alaihi wasallam jedhan, hadiis keessan mee nuu caqasu, obboleessi kiyya. Rabbi khayri sii kenninna. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا كمفحص قطاء. رسول عالم صلى الله عليه وسلم حديث كيست وان إسان ندبرسن صلى الله عليه وسلم، نمي بيت رب العالمين جار aga gartee fuula simbirreen midhaafattee akka mina jaartee irra dhaltu, nami waan agasii tokko jaare, بنى الله له بيتا في الجنة. الله أكبر. Kun maan garsiis? Agnami Islaama cuftii irratti hirmaachuu danda'u. Waan ag simbirree gartee mana simbirree nami jaarachuun waan agasi keessan nami salaatachuuniti. Waan ati dandeettu, sumuna haa ta'u, shiliingii haa ta'u, qorqoorroo haa ta'u, dhaka buusuu haa ta'u, waan umni kan keeti shari'aan Islaama, obboleessi kiyya, sii laaffisti. Akka ati garaan boottee obboleeyyan teen warra horii qabu callaa ijaarin jenne, kan nami cufti ijaaruu danda'u si garsiisa jechuu Rasuulli alama sallallahu alaihi wasallam. Fadiilaan misaajid ijaaruu kun, obboleeyyan tiyya, megaaf Rasuulli alama sallallahu alaihi wasallam hijira ba'an, adu Madiinaan hin bahin duratti, waqti isaan Quba dhaqqaban, jalqab beeyti Rabbi ijaar Qubaatti. Rasuul alamaa ijaare qub qabaadhe. Daraja misaajidi qabsi garsiise jechuu. Qubaa akkum dhaqqabeen beeyti Rabbi ijaare Qubaatti. Allahun jalla jalaaluhu Qur'aanu fi keessatti dubbate maan jedhe? لمسجد أسس من أول يوم. Argite, jalqabummini gartee sodaa Rabbi irratti ijaaruun, atin gartee Rabbii fettee sodaa Rabbii irra ijaartut khayri qabaa jedhe Rabbiin jalla jalaaluhu. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alamiinaati obboleessi kiyya, of hin tuffatin. Nama waan guddoo qabuun misaajii ijaarette.